بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Furqaantu, bakka jirtanis salaamni Rabbii qilleensarraan isin haadha qabuuti. Obboleeyyan kiyya, jama'aa Islaamaa, bakka jirtanitti salaamni Rabbii isin haadha qabu isinin jedha. Rabbiin Qur'aana isaa kabajamaa fi jaalatamaa keessatti akkana jedha: "إن الدين عند الله الإسلام." Diin jaalatamaan filatamaan diini Islaamummaati jedha. "فماذا بعد الحق إلا الضلال" jedha. Ammas eega dhugaatii Islaamummaa boodaan badi malee wanni biraan jirtu jedha. Warroonni Islaamummaa kana qabdan, alhamdulillahi jedha. Walaakin Islaamummaan maqaa qofaa miti. Islaamummaan gaafa maqa qofa tahe garuu hin deemu. Islaamummaan nama maqa qofa taanaan badiidha. Maqa qofaa miti Islaamummaan. Islaamummaa dhugaa baanan ka ibaadaan bira jiru, Rabbi san nu haa kennu. Obboleeyyan kiyya, ibaadaa dhugaa ka Islaamummaan ibaadaa wajjin jirtu Rabbi nu haa kennu. Namni kulliin "أنا أقول لا إله إلا الله، أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ana akkanaan je'a" jedha, walaakin hin salaatu. Salaanni addunyaa kanirra wanni aakhira addunyaa irraa godaana ka dhabama ibaadaa Rabbi irraa salaata jedhan. Wanni addunyaa irratti hafa miishoon ibaadaa Rabbi irraa tahe salaata jedhan. Yoo salaanni bade alaamaan qiyaamaan jalqabama jedhan Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Obboleeyyan kiyya, hedduu takka isin jaaladha. Naannoo masjida jira, kara gubbaa jira, bal'isee haasa'uu hin danda'u. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.